Akkam jirtu hordoftoota EL Academy barumsa keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne qubee dubbachistuu shanan qubee dubbifamaa wajjin yeroo dhufanii akkamitti dubbifamuu danda'u, akkamitti sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa qabaachuu danda'u kan jedhu sagaloota dhedheeraa wajjin ni ilaalla jechuudha. Amma barumsa keenya har'aadhaan sagalee dubbachistuu akkamitti dubbifamuu danda'u, sagaleen dubbachistuu irratti hundaa'ee sagalee gabaabaa fi dheeraa akkamitti adda baasuu dandeenya. Inni sadaffaa immoo sagaloota dhedheeraa yookiin immoo jechoota dhedheeraa akkamitti dubbisuu barreessuu dandeenya kan jedhu haala salphaan kan isin agarsiisu ta'a. Viidiyoo kana ammaadhuma itti ilaaluudhaan barumsa bareedaa ta'e kan dubbisuu keessanii fi barreeffama barreessuu keessanii gara sadarkaa tokkotti kan ol isin ceesisu isin qabadee dhufeera jechuudha. Kanaaf ammaadhumaatti hordofaa namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatanii subscribe gochuudhaan barumsa adda addaa isiniif gadhiisna. Namoonni immoo viidiyoo kana ilaalaa jirtanii viidiyoo kana keessumaa ilaaltanii like jettu itti bu'aatee viidiyoo kana jalqabaa isiniin jedha. Namoonni karaa keessan barachuu barbaadan immoo bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegramidhaan nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Amma jalqaba irratti akkuma beektanii dubbachistuun gosa 5 qabna. Dubbachistuu maal qabna? A qabna, E qabna, I qabna, jechuun O qabna miti. Jalqaba irratti A jira. Qubeen dubbachistuu A ni ilaalla jechuudha. Qubee dubbachistuu A dubbifamaa wajjin akkamitti dhufti kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Dubbachistuus qubee sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa ni qabu jechuudha. Kanaaf amma jalqaba irratti asii kan argitanii sagalee gabaabaa warra qabanidha. Maaliif yeroo hundumaa dubbachistuun keenya tokko taanaan sagalee gabaabaa qabna, dubbachistuu keenya immoo lama taanaan sagalee dheeraa qabna jechuudha. Kanaaf asii kana argaa jirtanii maalidha? Sagalee gabaabaa, asii immoo sagalee dheeraa, asii sagalee gabaabaa, asii sagalee dheeraa, asii sagalee gabaabaa, asii sagalee dheeraa dubbifamaa qubee adda addaa wajjin yeroo dhufanii ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asii sagalee gabaabaa yeroo ta'u akkamitti dubbisna? B jenna. Sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo akkamitti dubbisna? Ba dheerata. Ba. Kanaaf B jenna. B asii ma. B ma. Walitti barama jenna jechuudha. Asii immoo sagalee ba wajjin sagalee maalidha? Sagalee dheeraa yeroo ta'u ba fa ma. Ba fa ma walitti baafama jenna jechuudha. Karaa kanaan yeroo dhuftan immoo asiin ca namiti ca jenna. Asii a tokko ca, asii immoo caa sirriitti ilaala. Qubee dubbachistuu taanaan sagalee keenya sagaleen sombaa keenya keessaa bahu ni dheerata. Caa asii garuu ca gabaabaadha. Ca la lu, ca la lu walitti calalu jenna jechuudha. Asii hoo caa laa ti caa laa ti walitti caalaatti jenna jechuudha. Taanee kan jiru daa wajjin immoo akkuma argitanii da sagalee gabaabaa, dheeraa immoo daa. Kanaaf sagalee gabaabaa dabala jenna jechuudha. Asii hoo daalacha walitti daalacha jenna jechuudha. Gama kanaan yeroo dhufnu immoo faa wajjin sagalee dheeraa fi gabaabaa qubee dubbachistuu a yeroo dhuftu asii fa asii hoo
fa fa si fa kanaaf fa ka ta fa ka ta walitti fakkaata fakkaata asio fa la ma fa la ma walitti faalama faalama asis ka wajjin immoo yeroo dhufu ka kana qubee gabaabaa sagalee gabaabaa aadhaan yeroo barreeffamu ka jennee dubbisna ka asimmoo ka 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 asi ka ba ja ka ba ja walitti kabaja kabaja jenna jechuudha asio ka ma na da ka na da Kanada Kanada jenna jechuudha asimmoo ra jenna ra wajjin yeroo dhufnu ra asi ra sagalee gabaabaa ra dheeraa yeroo ta'u immoo ra kanaaf sagalee gabaabaadhaan ra ka sa ra ka sa walitti rakasa rakasa asimmoo ra ra miti sagalee dheeraadha ra jenna ra fa me raafame raafame jenna jechuudha. Taanee jiru immoo qubee dubbachituun keenya eedha. Akkuma a sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa ni qabdi jechuudha. Kanaaf asii tokko taatee yeroo dhuftu sagalee gabaabaa, lama taatee yeroo dhuftu immoo sagalee dheeraa jenna jechuudha. Kanaaf be simmoo be kanaaf be le she be le she beeleshee jenna jechuudha. Immoo beekame beekame jennee dheeressinee dubbisna jechuudha. Asii gaa wajjin yeroo dhuftu ge jenna, asimmoo gee kanaaf geessu walitti geggeessu jenna jechuudha. Sagalee dheeraa immoo geejiba walitti geejiba jenna jechuudha. Asii immoo haa wajjin qubee gabaabaa fi dheeraa ta'anii yeroo dhufanii he ta'a jenna. He kanaaf herrega walitti herrega jenna jechuudha. Asii immoo heeruma walitti heeruma jennee dubbisnaa jechuudha. Qubeen dubbachistuu taanee jirtu maalidha? Qubee dubbachistuu i'dha. I akkuma warri kaanis sagalee dheeraa fi gabaabaa shanillee qabdi jechuudha. Kanaaf asii ci jenna, asii ci kanaaf sagalee gabaabaa ci mi na walitti cimina jenna jechuudha. Asii immoo sagalee dheeraa ciisicha walitti ciisicha jenna jechuudha. Taanee kan jiru haa wajjin yeroo dhuftu hi dheeraa yeroo taatu immoo hi gabaabaa hi dheeraa hi kanaaf
hiriira hiriira jenna jechuudha. Sagalee dheeraa hiixachuu hiixachuu walitti hiixachuu hiixachuu jenna jechuudha. Taane kan jiru immoo miidha. Miisira asii sagalee dheeraa mii gabaabaa mi dheeraa immoo mii. Kanaaf gabaabaadhaan yeroo dubbisnu miisira walitti miisira jenna jechuudha. Asii sagalee dheeraadhaan miidhagaa walitti miidhagaa jennee dubbisnaa jechuudha. Qubeen dubbachistuu taanee jiru maalidha? Oodha. Oos sagalee dheeraas qaba, sagalee gabaabaas qaba. Qubeen dubbachistuu isaa oon tokko taatee dhufteenaan sagalee gabaabaa qaba, lama taanaan sagalee dheeraa qaba jechuudha. Kanaaf asii doo yeroo dubbisnu asii doo ni dheerata. Doo. Kanaaf sagalee gabaabaadhaan doo roo baa walitti dorroobaa jenna jechuudha. Asii dheeraadhaan immoo doofumaa walitti doofummaa jennee dubbisna jechuudha. Taane kan jiru immoo goo. Sagalee goon sagalee dheeraadha. Asii goo. Asii immoo sagalee gabaabaadha. Goobana jenna. Asii sagalee gabaabaadhaan godina jenna jechuudha. Asii immoo haa wajjin dhufu asii sagalee dheeraa hoo jenna. Asii sagalee gabaabaa hoo asii sagalee dheeraadha hoo. Kanaaf hooggana sagalee dheeraa argitanii hooggana hoon ni dheerata. Asii hojjetaa hoon gabaabata hojjetaa jenna jechuudha. Asii sagalee oon maa wajjin yeroo dhuftu sagalee dheeraa fi gabaabaa yeroo ilaallu asii moo sagalee gabaabaa moo. Asii moo. Kanaaf mootora jenna. Sagalee dheeraadhaan mootummaa jenna jechuudha. Asii soobuu sagalee gabaabaadha. Asii immoo soorama. Kanaaf sossoobuu sagalee gabaabaadha. Oon tokko waan taateef sossoobuu. Asii immoo sagalee dheeraadhaan soorama. Soon hin jabaata. Soorama jenna jechuudha. Asii sagalee gabaabaa too jenna. Asii too jenna. Kanaaf sagalee gabaabaa tolchuu. Kanaaf laan kun irra butaadha. Sagalee hin qabu, dubbachituu hin qabu, irra butaa waan ta'eef tolchuu jenna. Asii tooftaa. Faanis maalidha? Irra butaadha. Sagalee dubbachituu hin qabu. Tooftaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Dubbachituun keenya ittaanee jiru maalidha? Oodha. Oonis akkuma warri kaanii maal qabaa? Sagalee gabaabaaf dheeraa qabaa. Yoo lamaa ta'ee dhufu sagalee dheeraa, yoo takka taatee dhuftu immoo sagalee gabaabaa qaba jechuudha. Kanaaf asii bu jenna. Asii buu. Kanaaf sagalee gabaabaa bulluqa jenna jechuudha. Asii buufata
buufata jenna jechuudha. Caammoo sagalee gabaabaa cu. Sagalee dheeraa cuu. Kanaaf sagalee gabaabaa cuu tuu faan irra butaadha. Tuu walitti cuftuu. Asis naan irra butaadha. Fuu walitti cuunfuu jenna jechuudha. Daa wajjinoo sagalee dheeraa duu. As sagalee gabaabaa immoo duu. Kanaaf duumessa walitti duumessa jenna. Asiyoo dulluma walitti dulluma sagalee gabaabaadha jechuudha. Asimmoo gaa wajjin yeroo dhufu inni kun sagalee gabaabaa gu jenna. Tokko waan ta'eef asimmoo sagalee dheeraadha guu jenna. Guu. Kanaaf guubate jenna jechuudha. Asimmoo guutamee jenna. Asii kaa wajjin dhufu kuduraa sagalee dheeraa jettu immoo hin jedhne dheerata. Kuufama asii kuduraa kaan sagalee gabaabaadhaan dubbisa. Kuduraa asii garuu kuufamaa jenna. Asii muu. Kanaaf ni kun muucuucaa walitti muucuucaa jenna jechuudha. Asitti dhufnu immoo muuxannoo. Muun ni dheerata. Muuxannoo jenna jechuudha. Haala kanaan sirriitti adda baasuudhaan yeroo dubbisnus dheeressinee dubbisna. Yeroo barreessinus hidhii keenya irratti yookiin afaan keenya irratti qubee kam akka dheeretu qubee kam immoo akka gabaabbatu adda baasuudhaan ni dheerata taanaan dubbachistuu lama, gabaabbata taanaan qubee dubbachistuu sana tokko gochuudhaan haala kanaan shaakaluudhaan sirriitti dubbisuu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa WhatsApp, Imo akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsi keenya har'aa kanaaf akkaataa ture. Amma dhumaatti waan hordoftaniif galatoomaa. Nagaan tura.